جمع بِرَاهِ سبب إيماناتين كَنْكَئِ إن إنا فنمت الأجهامي رورو نما مسلمة أي دت إرجس فما جرو تكدي بسود نصرة جدما ربنا لا ننكن وما لكم لا تقاتلون في سبيل الله والمستضعفين من الرجال والنساء مال تاتن. kan isin karaa rabbi hin qabsoofneef namoota dadhabaa ta'an yaani miidhamaa jiran dhiira isaa ta'uu dubartii akkasumas ijoollee warra yaa rabbi biyya miidhaan irra biyya warri isaa nama miidhu kana biyya nama miidhu kana keessaa nu baasi jedhanii watwaatan saniif gargaarsa gochuuf jecha maaf loluu baattanii yookiin maaliif qabsaa'u diddanii jedha hafidhimno katiir akka dubbatutti raaximahulaa ayaa kana keessatti rabbiin mumintoota waamee akkasaan ummata miidhaa jala jiran keessumatti biyya makaatti dhiirasa ta'uu dubartii akkasumas ijoollota warra miidhaa jala jiran baasuuf jecha akkasaan qabsaa'an akkasaan lolan. akka isaan dhiibbaa deebisan waamicha godheefii jedha inni allathiinaa amanuu wahaa jiru warri amananii karaa rabbi irratti godaanan qabeenya isaanii fi lubbuu isaaniitiin karaa rabbi irratti qabsaa'an kan ofitti qabanii tumsan. Jarrisun garin sani gari da fabbalayya ne. wuri a manani garu gudanu hindanden yankin gudanun hafanan mo yosa isanin ana gudaccini sinirar jiratan jade tirabbin isan yoo tumsa isinin rabar badan tun sun isinin rattidir kama rabbi dhabbiin dhugoomsanii ka'anii biyya keessa jiran sana biyya xurrifamaa ta'e keessa taa'anii achirraa bahuun isaaniif hinmijaahin yookiin ammoo hinbahinsun gaba biraatiin hidhannaan qabdanu garuu yoo isaan tumsa isinirra barbaadan nu gargaaraanu tumsa balaanurraa deebisaa yoo jedhan namoota sana tumsuun isinirra hajjiraatu garuu warra waadaa waliigaltanii jirtan irratti hin male malee jedheeti dubbata rabbiin. gabaabaadhumatti muummintoo taatee yookiin mana qabaatee nama gargaarsa lafa barbaadu akka gargaaramu qabu addeessaa jechuudha kanaan ala kan biraa kan jiru ammoo akka boodaatti ibsamuuf yaa lama iznilla. rasulii rabbi alayhi sallatu wassalaam kun suuraa akaakaa vaaliman auu obboleessa kee nama miidhuus gargaarii obboleessa kee miidhamaa jirus gargaarii jedhanii.

nama nama miidhaa jiru gargaaru jechuun miidhaa irraa dhowwuu dhaa jedhani rasuuli rabe alayhiisalaatu wasalaam adeessa dabala biraa keessatti ergama rabbi waa torbatti nu ajaje waan torban itti ajajamne keessaa tokko nama miidhamaa jiru gargaaruudhaa jedha nama miidhamaa jiruuf tumsanii miidhaa irraa ittisuu irraa deebisuu jechuudha mannasaraa akaahu bidhaahrii liqaybii namni obboleessasaa.

جابر ابن عبد الله <سؤال> سينات إتو كدوباتا سيدان كمبا إيوان غرانا من ياتو هيروبا يلينو مد أغيني رسول ربي عليه الصلاة والسلام وري غلانك التاموري بيه قد إيسي غداني دي بي أنو يعني وري بيه أفركات يوكين أرضي حبشات وري قداني وري قداني غلانك التاموري جوداني جافا ساندي بان ارجما ربي اكرجان الا تحدثوني الا تحدثوني بأعجيب ما رايتم بارض الحبشه وانت تدين كسيسابي يهبشه ترجتا مي نتنم تنوجدني قافتنى رسول ربي عليه الصلاه والسلام قال أه فتية منهم درجاكسيدوك وجرابانجل eeyyan yaargamaa rabbii isinitti himna malee jedheen gaaf tokko akka tasaa osoo taa'aa jirru dubartiin moloksee taate tokko okkotee yookiin gaawwaa bishaanii baattattee dugda mataasii irratti baattee bishaan itti waraabbattee dhuftee jedha yeroo kana dargaggeessi wayii karaa duubaatiin miila jala ka'ee. harkaan dugduubbaan darbatee jennaan kufte okkoteensiis cabe jilbasiitiin lafa dhoofte gaafa achii ol kaatu milattee gara galtee laalte gurbaa namicha kana dargaggeessa kana laaltee akkana irra jetteen yaagantu ganaa beekuuf teessa gaafa rabbiin barcuma isaa kaahate warra jalqabaa fi warra xumuraa walitti qabe. qaamni namaa harkinii fi lukti namaa dubbate waan hojjetaa ture dubbate san gaafa sana beekuuf teessa waa'iikoof waa'ikee fuuldura isaatti burii jetteen kanan argee jedha warri godaanee deebi'e kun yookiin muhaajirtoonni baharaa warrasii deebi'an yookiin warri haba ishaatti godaanee deebi'e akkana jedhan qaala jedhe jaaben.

Akkamittiin rabbiin isaan qulqulleessa badii irraa miidhaarraa jedha sindiin akka jedhuutti cuburraa akkamittiin deebisa jechuudha jedha qulqulleessa jechuudha jedha manaawwin ammoo nattiima akkamittiin rabbiin miidhaa kanarraa nama naman tumsin dadhaboota naman gargaariin akkamittiin rabbiin isaan qulqulleessuu taa'a tasumaa. akkasumaa qulqullaa'oo ittiin qaban jirru kun badiin isaanirraa hin dhaabatu itti gaafatamu jechuudha miidhaa waan deebisuu dhabaniif egaan egaa seenaan kun baay'ee garaa nama nyaata faayidaan walii tumsuu yookiin ammoo wal cinaa dhaabbachuu irraa dhufu hedduudha isaan keessaa tokkoffaanii taqdii sollaa rabbiin ummata tumsa waliif godhan. maasyaarraa isaan qulqulleessa cubburraa isaan qulqulleessa roorooniin hojjetamu uummanni midhamu kun tokko inni biraan tumsi seera rabbi gadhaabuun haqa diriirsuu of keessaa qaba akkamaa sharaxa bidhaali kabinal jawzi inni sadaffaan annallaa haa azaa wajjalla rabbiin jabaan olaanaan yuqii waayensuur ni dhaaba ni tumsa. Wayumakkiin hundaawla tallatii yonsaruu fi halma mootummaa yookiin aangoo biyya tokkoo kan namni miidhame miidhaan irraa deebifamu ni tursiisa hin baddu biyya akkasii namoonni mootummaa qabatanii kana hojjetanis mootummaan isaan jalaan fuudhamu rooristootni abadan qabatanitti fufuun danda'anii jechuudha kun qaanuuna rabbiin ka'ee seera rabbiin ka'ee jiru jechuudha. كما وضح ذلك ابن تيمية رحمه الله نياف رفان نجاة الأمة من العقاب رب منيتوك قاف ولي تمس بلاد فرا نجابها بلاد فرا نقابها قاف رورسان اتسامي رورف ما نمو نقال أنجراتي إيه بلان قدنبو يوكا نقوتا مليج الإربين دبتا Eeggadhaa balaa otuu isin hin beekne warra miidhaa raawwatee qofatti hin warra miidhaa otoo hin jiruttis balaa bu'uu deemu eeggadhaa jedhee jira rabbin Shanaffaan annaalladhii yaansurul maqluuma yaansuruu hollaa. Nama nama miidhame gargaaru maqbiti isa gargaara. Gatiin fakkaataadhuma warra hojjetaniitu argama waan ta'eef. Jahaffaan. sababa uummanni tokko balaa fi faalama jalaa ittiin nagaa bahu ta'a jechuudha namni gaafa namni gaafa nama miidhameef tumsu ummanni sun faalamni biyya keessatti akkan dhufneef wanti biyya balleessu badiin biyyatti akkan buuneef balaan akkan dhufne ittisaa jechuudha rabbiin olaanaan akkana jedha bilaata faaluu hutakuun fitna tuun fil ardii ofasaa yoo! waan rabbiin itti hajjaje gargaarsaa fi tumsa diinii irratti waliif godhamu kana hin raawwattan taanaan faalamatu ardii irratti ta'a biyya kana lafa irratti faalamatu ta'a miidhaatu gahaa badiitu dhufa gaafa walitti roorrise inni humna qabu isa humna hin qabne miidhuu jalqabu balaan rabbi irraa sin bu'aa jireenyaas hadhaa'aa deema namni nama miidhu nagaan argatu waan ta'eef. Tumsii jedhamnu Baappal. رحمه الله فرض على من يقدر عليه ويطاع أمره واجبة نمني نممي أمر رورو ديبسو دند أتوكو رورو سنة ديبسون دبين سات أقهامي يادا سات فوت أتمتارا نسرات كما نصر المظلوم فرض واجب على المؤمنين على الكفاية Namni biraan bakka bu'ee roorroo deebisnaan ta'a garuu farda kifayyaa ta'a. Farda kifayyaa jechuun namni hundumtu tumsa tuunta ni danda'u keessaa tumsootarra jiraata. Hafidhufni hajaris yaaduma kana deeggara. Namoowwanis yaaduma kana deeggara. Yaani namni miidhame. Namni hundi itti yaa'ee deebisotu namni muraasni yoota tumsa kana raawwatee roorroon deebi'ee isa kaanirraa ni bu'a jechuudha. Walaakin nama miidhamu ilaalaa taa'uun. waajiba rabbii cabsuu ta'a jechuudha fakkeenyota meemee tumsii iddoo kamitti calanqisa gaafa kam beekama haala kamiin beekama tumsii kan jedhu ilaaltise fakkeenya jalqabaa akkana anna suratuu qabla buquucee zulmi inni jalqabaa haa turoroon suniin argamin tumsuudha nama rorrifamu tokko yeroo rorroon yookiin miidhaan irra geessifamaa jiru sana keessa irraa dhowuu ni danda'ama. akkasumas dura otoo roorroon sun hin argaminis ni danda'ama booda eega roorroon sun argames danda'ama yeroo saate jechuudha. kama qaala alxaafi dhumnu hajar waya qabu nasfu maa wuqu ee dhulmi wa fuwa xiina idin haqiiqa yeruma miidhaan raawwataa jiru sana qabanii irraa ni danda'ama duras boodas jechuudha kana jechuun egaa akkamittiin yeroo namichi roorroosuuf miidhuuf itti qophaa'aa jiru akka jala bu'anii ittisu yeroo raawwatamaa jiru qabanii deebisu egaa raawwatamee booda waan deebi'e sana akka insaafa ta'u akka haqni deebi'u gochuun kun rooroo tunsuudha bifa kanaatiin argamuu danda'a inni lammaffaa annus ratuu binnus hilvaalim namicha miidhaa raawwatu kana. isaaf waan gaarii gorsa kennuun isaaf yaada gaarii dabarsuudhaan akka inni miidhaa hin raawwanne sana ittisuun nama sana rooroo irraa deebisuu yookiin tumsa argamsiisuu ta'a namni muslimaa tokko gaafa nama zaalima ta'ee yookiin miidhaa hojjechuudhaaf ka'aa jiru argu isa yaadachiisuun irraa dhowwuun yoo ka'u tumyaanii gorsaan irraa deebisuun. تمسا برباد ساتا تأجتشور يعني غرغار سيوكين النصرة برباد مراتا اني سدفان النصرة بالشفاعة للمظلوم نمي تميدا مسناف جار سما بأني أرارت أبتني ميد أنسا هدي بأوفي جداني دابتشون وان ظلمي سردي سيوكين تمسا ربي برباد كارتا من يشفع شفاعة حسنة يكون له نصيب منها نمني أرار غاري أرار qooda argataa jedha qooda sanarraa argachuuf jedha jedha rabbiin qoodachirraa argamu khayriidha waajiba rabbiin namarraa barbaadu geessisuudha rasuulli rabbi alayhi salaatu wassalaam ishfa'uu tujaruu wayaqdillah wa alaa lisaanii nabiyyihi maasha kana jedhan yeroo nam tokko kadhataa wayi namni haajaa qabu tokko gaafa ni ergamaa rabbitti dhufu rasuulli rabbi alayhi maal jedhu araarsaa miindaatti argattuu jedhu akkana jechuun jedhan yeroo nam tokko haajaadhaaf dhufe haajaanni gamakootti fidachuu barbaade sana naangahaa fidaana dhageessisaa sababatti gama gamakootti fiduudhaan araarri keessan taqabalamus taqabalamuu baatus yookiin ammoo wanti inni barbaade argamus argamuu baatus isin miindaatti argattuu kana godhaa jedhan. amma isa kana iddoo kanatti maaliif dhufuu danda'e kanaa wajjiin maaloo qabata namichi kun haajoo maadha waan ta'eef haajaa namicha kanaa baasuun keessa galuun kun akka tumsuuti haajaasaa baasuudhaaf qalbiin isaa dhimmi isaa kun akka waan inni isa miidhaa jiruutti ilaalamee dhiichaa dha yaadigun danfaffaanii annusatub dafii aza sultaanii aniilmafloom rooroo mootummaan geessisu deebisuudhaan tumsa walii tumsu. Inni kun akkamitti ta'a? Rooroo mootiin geessisu tokko, abbaan aangoo geessisu tokko deebisuun akkamiin ta'a? Inni jalqabaa kaana bifnu haasaa hatiim? Sababni kaana bifnu haasaa hatiimaa biqqaawwan akka qabuun haqqiin Karaa kanaan ta'a jechuudha. Mootummaan aangoodhaan yookiin ammoo humnaan miti kan inni deebifamu. yaada sirrii ta'e gorsa gaarii kennuufiin akka inni miidhaa nama miidhamaa jiru kanarraan hin geenye dhowwuu ni danda'ama. Inni biraa dubbii dhugaa dubbachuudhaan biratti yaanii dubbii dhugaa ragaa dhugaa bahuun dubbii dhugaa dubbachuudhaan akka inni achirraa miidhaa sanarraa deebi'u gochuun tumsa taasisuudha. Inni kun fakkeenya argamu waqatti tabarra'aa mimman yu'iinu vaalima alaa zulmihi nabiyyi nama miidhaa. nama miidhamaa jirurratti akka inni miidhamu dabalee gargaarurraa qulqullaa'ee jira booda kootiitii ajajaan dhufuuf deemu namni mam saddaqaa humna bikadii bihim o'aa caana humna alaadol mihin faleessaminii jedhan namootii ta'an booda kootii dhufanii aangoo qabachuuf taa'u booda koo jechuun addunyaa addunyaarraa eeggan deemee jechuudha. namoota kana namni soba jaraatiin dhugaadha jedhee miidhaa jaraa isaan nama miidhan irratti jara gargaare karaa ani barsiise miti jarris karaa koorran jiranii abadan hawdii koo argachuu hin danda'anii jedha kanneen kun akka mootoliin yookiin warri abbaa aangoo ta'an miidhaa namarraan hin kan ittisu ta'a barnoonni kun jechuudha. عمر بن العاص رضي الله عنه سيناتي تقول بتيتي إيه كن هالة جرو شور هالة جرو وان كان عاريت أجدي إلها مال جدي سنيس ادا وراء روم تري وراء روما إن فيهم لخسالة أربعة عدا فرق أبو جده أما لا فرق أبو أما اللي يعرفان يكون بريدة وانتو تبار بعد جد سني إن nama baay'ee oofsudha yeroo isaan mudate akkasumas nama dafee dandamatudha gaafa bal'aan itti bu'e yeroo baqatanis nama dafee deebi'ee waraana saa banuudha miskiinaaf yatiimaaf dadhabootaafillee nama gaarii yaadaniidha jirri kun isin shanaffaa ammoo baay'ee bareedduudha yaani amala dabalataa jechuudha wa amnaa'uun humna min zilmiin mul'uuki. Namoota jiran kana keessaa kan Rooroo mootummaa ittisanidha warri roomaa Uummatumti isaa Rooroo mootiin namarraan gahu yookiin ammoo Rooroo uummatarraan gahamu namni bitamee jiru garbi bitamee jiru tokko irraa Rooroo geessifamu ni ittisu jechuudha. Waamna humna zulmil muluk midhaa mootoliin geessisan ittisu jechuudha. namoonni Kaanillee akkasaan tumsa irratti iddoo guddaa qaban agarsiisa ni gama biraa haqummaa ummata muslimaa bira jiru agarsiisa kun eessa yoo ta'u eessa haalli gaarii fi barbaadaman bu'aa qabeessi ni fudhatama hamma seera rabbii hin faallessinitti jechuudha. Nishanaffaani tumsa lola irratti yookiin okkaraa irratti gaggeeffamuudha. Tumsa bifa kanaan gaggeeffamuudha. Yaani gaafa miidhaan dhufu. yookiin ammoo akkuma walii galaatti lola barbaade tumsi sun lolaan tumsa gochuu jechuudha gaafa tumsi argame kun lolaan waraanaan deebisamuun itti jiraatu tumsa gochuudha kana rasuulli rabbi alayhi salaatu wa yeroo bakka hajjiitti jalqaba osoo madiinatti hin godaanin dura deemanii deemanii gosoota arabaa kadhachaa turan. na gargara na tumsa jedha turani tumsa sitti shi ture ma tumsa lullaba no ti ji ɗama wa asalukum li nafsi wali an tu'ubuna wa tansuruna wa tamna'una mimma mani minhu an fusakun isin rawan ta ne barbaadu ofifis sahabota tako jedhan tifis qabu ofitinu nama nutti nama sila ofirraa ittistan sida nurraa sitti sukeessanii ni sinirraa barbaadaa jedhan rasuulli alayhi salaatu wasalaam ni jaaffaa fi tumuraa nama nama miidhuu tumsuu jechuudha akkuma dura ibsamuuf yaale nama nama miidhuuf itti fufaa jiru qabanii deebisuudhaan tumsa isaaf gochuudha kanneen kun fakkeenya iddoowwan itti tumsii yookiin gargaarsa namaaf dhaabachuun itti calanqisu ta'a jechaadha. Wanti akka amala nama kana hin horanne nama taasisu namni nama gargaaree nama atumsee yeroo rakkoo nama bira dhaabbachuu jechuudha. Akka namni amala kanaan horanne kan nama taasisu. akka amala kana horatan kan nama gargaaru jechuudha afuwan kan nama gargaaru an taalama anna nusrata almadluumi taa'atu lillahi wa nama miidhame kana tumsuun rabbii fi ergamaa rabbiitiif ajajamanii ajaja isaanii guutuurraa isa tokko ta'uu beekuudha yoo kana beekte ajaja guutaan jira jettee beekta roorroo jiru ittis ta jechuudha إني أفرق لما فان أن تستشعر الأخوة الإيمانية أبلا إيمانا أبلا إيم أبلما إيمانا ميرفتشو نمني قافة كنا أو إيمانا رت أبلا تاني جتشو قافة ميرفتو يوم يو برد أبتشو رادو بتهنجر وانتيف نسدفاني أن تستشعر أن تستحضر عظمة الله وقدرته ومعيته لك فيهون عليك أمر الظالم ولا تخشى ربين أكني دندآتي أكني قداتي أكني سوالين جروا قافة قلبي كيكي سفدتي نمتروا رساجر وكانا ديبسون اتسون سيف سلباتا مالف سوج جنجرا وانتيف ربين Gaafa Harun fi Abiyyii Musaan a.s.n innanna an ayya furuu xaalayna, an dhaqaa gaafa jarri jedhan. Firaa'unii yeroo irra uummata gahaa jira irra deebisaa jechuudhaan gaafa ajajni darbuuf. Inni sodaanna nuti rorrisuusaa jira laata khaafa innani maca kuma inni sodaatina ani waliin hin jira jedheeni rabbiin kanarraa ka'uun. namni kun rabbiin nama kana wajjin jira jechuu gaafa beeku humna godhata akka inni dhaabbatu isa gargaara jechuudha. kuni warra duraanii keessatti zamana nabiyyoota duraanii akkuma zamana nabi muusaa alayhi salaatu wa salaam israa'eel lota keessaa ilmaan israa'eel keessaa nam tokko Roorri ture gaafa inni roorri samuu nabi arge namichinis yaa nabi Muusa namichi kun na jira jedhee itti dubbate gargaarsa irra barbaade hin hintumseefi hin tumseefi walii tumsuun achuma beekamee dhufe jechuudha. Gama biraa wafatanna kafutuuna si fattanne yookiin immoo si mokkorree kan rabbiin jedhe maale jechuu Saayid Ibn Jubbaair Abdialla Ibn Abbaas gaafatee ture Abdialla Ibn Abbaas akkas jedhee deebise akkana jechuun kun nabi muusaan Aleessis Salaatu Wasalaam gaafa umrii dargaggumaa gahu Roooroor Roooroon ummanni Firaa'oon yookiin Firaa'oononni Israa'elota irraan geessisaa turan. ni dhaabbate gaafa kaase kana jechuun barbaadame ufatannaa kan futuun jechuun asitti barbaadame isa sakanaa jedhan al muhim maal jechuudha roroo namarra gahu ittisuun tumsa yookiin nusraa isa jedhamu keessaa isa tokko ta'ee aadaa seera islaamaa keessatti yookiin diinal islaam keessatti qofa beekame osoo hin aadaa durture ture yookiin ammoo seera nabiyyoota jalqabaa keessattis kan mul'ataa jiru ta'uusaati. Inni biraa rasuulli rabbi aleyhi salaam seenaa dubbatan tokko qabu kama arawaa ibnu ishaaq ibnu ishaaq akka dubbateetti Gosonni quraayishii xilfal fuduul waan jedhamu walii haala gaarii ta'e keessatti walii galtee taasisanii turani.

waadaa walii galan maal jedhanii nam tokko warra makka jiraatu isaa ta'u warra makkaan alaa dhufe isaa ta'u miidhamee jennaan miidhaa isarra ga'e kana irraa haqa haqasaa isaaf guutu malee hin dhiisnu jedhanii waliif kakatanii kakuu kanatti otoo ammas yaanii walii galtee kanatti otoo ammas lammata na waamama ta'eetii na naqa jiran rasuulamaa biaala hisalaatu woslaa misliiminaa keessatti otoo ni jira ta'eetii inni kunii jedha. اجانتم إيه سير رسول ربستم سني بكم ابو بكر رضي الله عنه فكن يقمدا كانتم سغدني تيم بكم ا أه غفتكم عن رواته من الزبير قال قلت لعبد الله بن عمرو بن العاص اكبرني باشد ما صنع المشركون برسول الله صلى الله عليه وسلم وانا جدى مشركتوني ارغام ربي ران غانير غافتاميتي Abdullahi ibn Caamri ibn Lixaas kanarra gaafatame akkana jedhe utuu ergamaa rabbii fuuldura kaabaatti salaataa jiranu jiran abii abimuceed dhufee ergamaa rabbii qabee wayaa morma isaan itti maree hudhee isaan baa'ee rakkisee jedhe abu yeroo kana achi as deeme ani ittimamee jira as deemaa dhufee oqbaa kana qabeerra darbate. sababuma nabi muhammad aalihiisalaatu wasalaam rabbiinkoo allah jedhee ragaa rabbiirraa fidatee dhufeef ajjeeftu jedhee qabe akka seenaan bal'inaan dubbatutti abubakriittiin rukutanii hammanni of wallaalee gaggabu isa taasisan gaafa kan al muhim gaggabu abubakri taane tumsa inni ergamaa rabbiitiif taasisedha asitti kan barbaadamee jechuudha. rasollee rabbi caliis salaatu waalraan barsiisanii jarris irraa baratan seenaa ajaa'ibaa baay'ee namatti tolu yoomis ta'ee yoom jarjarri tokko malee godhamee fi haqa yookiin tumsi eenyuuf akka taasifamuu qabu kan agdeessu seenaa kana waliin ilaallee goolabna mar'a amir hubna abdellaa hibiraaju min waan sulṭaan aamiru hubna abdellaa nama jedhamutu. Namicha hojjetaa mootummaa ta'e tokko bira darbuu dhufe yookiin gargaaraa jechuudha asitti. Maal hojjete ture gargaaraan mootii kun seera islaamaa jalatti bulee jiru kafira ta'ee zimmiiyyi ta'ee seera islaamaa jalatti bulee jiru biyya islaamaa keessa akkuma biyyattiin bultutti kan bulu yookiin waan kaffalamuu qabu kaffalee kan jiraatu jechuudha. Yeroo kana. la'in harkisa jedhe qabee harkisa namichi kun ammoo narraa baasaa na gargaara na tumsaa jedheetu watuwaataa jedha yeroo kana dhufee namicha isaa zimmiyyii kanatti dubbata amiru humna abdullahiin kun gibira sirraa eegamu galchiteettaayii jedhee gaafateen eeyyee galcheeraa jedheen Namichicha gargaaraa mootii ta'e kanaan yookiin gargaaraa mootummaa ta'e kanatti deebi'eeti maal jedhaan maal barbaaddeetu namicha kana akkas goota jedheenin fuudhee geessee mana mootii harsiisuun barbaadaa jedheen as garagalee namicha zimiyyi kanaan maal jedhaa amir Ibn Abdiillahiin inni ja'a isitti tolaa yoo dhaqee akkas goote qalbii kee dastanyaataa taa'e yookiin gootaa waan kana jennan. ani hojii jireenya koorraa na ko'umsa gochaan kun jireenya mataa kooti nako omsa jedheen Gafa kana namicha gargara gargaaraa mootummaa yookiin hojjetaa mootummaa kanatti as deebisee uh, dhiisii fuuteen deemi hin gadhiisii jedheen hin gadhiisuu jedheen gadhiisii hin gadhiisuu jedheen uffata ofirraa qabu lafa kaatee achi as deebi'ee humnaan qabee irraa baasee maal jedhaan otoo dura. waadaan ergamaan rabbi dhimmaan ergamaan rabbi kaa'anii deeman waadaan saanii hindigamu otuun otoo lubbuudhaan lafarra jiru waan ta'etu ta'a malee jedheetu roorroo namicha kan irratti gaggeeffamaa jiru irraa deebisee jedha seenaan kun zilmiin namarratti raawwatamaa jiru hin laalu waan irraa ka'ee deemaa jiru laala tumsas yeroo jedhamu tumsuma jedhame kallattiin itti galama osoo hin ta'iin.